Argitaa eegi waan godhuu deemaa karaan. Kiyyaa jabal mana wannoo irratti dawalan hin jedhanii poolisaarraa. Abbaan giddiiti jalaali nagaa ofiitiin teetteetiin garanaa garanatti ija tana waatu jirti. Haadhatii ajaartii taan biyya dhiisee bahe tanallee asin nama fudhataa jedhanii kan jedhu. Wanni Oromoon gootu bakka hin geettu yaa Rabbii hiyyati wallaahi. Dubaay irratti jarri humna qaba. Ee kaamaa gaafa dura Nasrii ciccin goone hin beektu maa Dubaay irra humna qabanee. Hayi. Maal ta'e Nasrii? Gidditti bar gaafa dura gaafa Nasrii fa ijoolleen arrabsite sani wannoo beheer beerasabii san gidditti alaabaa Minilikiitti uffisanii baasanii bar uummata. Eessa? Gaafa wannoodha ayyaana maaliiti gaayis ayyaanni sun ayyaana beheer beerasabooti isitu akkasuma fakkaata. Alaabaa Minilikii uffatanii yaa'anii barka akka abbaan giddii kiyyaa jabalfaati Nasrii kennafa dabalate. Yoo hiriiran baane isin qabna jedhanii moo? Achi keessa ammaa uffata alaabaa intaloo takka fan argine uffata alaabaa ABOdha giddiin qabaniitiin gangalchanii irraa mulqan takka baafadhu nun ficcisiisin jedhanii Oromoon giddiidhaan gangalchitee irraa baafte takka. Gaafa irreechaatii gaa'is irreecha na fakkaate. Abboo dhiyoo kanaayyuu mucayyoon isaanii takka fiqiranyaan ofii block ofirraa goonan dubrummaan irraa fudhate jette hiisiftee birilleen gadhiisuu didan jedhan kadhatanii jookarima kana faa ijoollee asirraa haasoftan hunda kadhatanii mucaa hiisan jedhan. Torbaanuma darbe Jedhanii? keessa. Fiqiranyaan eenyu? Mucattiin Amaaraa mucaan Oromoo jedhan fiqiranyaadha jedhi lama. Yaatiin Amaara mucaan Oromoodha. Inshaallah hudduu isii keessa osoo hidhanii mana hidhaatii iyyuu miti. Konkaa dhiira keenna kana hudduma beera tana jala deemu. Wallaahi dhiira keenna sijjamir osoo qaban inshaallah hudduu isii keessa hidhan. Wallaahi. Maaliif sila ijoollee dhiirri kenna maaliif beera Amaaraa jaalata daabboon teessanii isa jaraa garagara. Jaratu iyyuu bargizee achi kaati የኔ ጌታ ሁሉም ነገር ሰጥሻለሁ ከአንተ ከየለም እኔ ከመሬት ላይ የለም የኔ ጌታ የኔ አባት የኔ ሁሉ ነገር የኔ ቀዝቃዛ ከአንተ ከየለም ከማን ከቀዘቀዜ አህ የኔ ጌታ አህ jennaan miskiintichi keenya kun inshallah. Isin maal akka jettanii nuun kennine. Habibi የኔ ጌታ jechuun miti inshallah lubbuu kiyya jedhaniitiin gizee miira keessa galaniitiin akkuma mubaarak baane akkana gaggodhani akkana ol godhi jedhee harma si waraabbata jedhee harma waraabbattanii kenna. Mee Oromoma beera isaanii takka waraabdee asirra gabbaafte ergitee ati? Hin Jaramu. jirtu bar. Eegaa eenyu jira mee? Gara jira himaa gara telegiraamaatu jira ka viidiyoo kana takka takkaan keessan laasta. Yoo jiraatee jedhee hoo sunniin bar hin jirtu bar eenyu Doolaara waraabee galee. 50 kafaltee doolaara 50 kafaltee seentaa feemasa irraa haga dhala namni hin beeknetti hundi isaanii achi keessa jira ka wal hodhu kana hunda jira akka nama ayiskiriimii arraabu. Usmeen si seensisuu naan jennaan lakki jedheen doolaara 50 kanfalee. Haratee isin. Maal jettare? Maallaqaan laalta daabboo jara. Dhiyoo tana firoomsaa keessaa dilee keessaa darbanii jennaan booyaa asirra taa'ee maaliif keessaa na darbi tarrafee yoo ka'u keessa hin jiru. Laalee ka'ee rafee gisee hirriba irraa dammaqu keessa hin jiru keessaa na darbanii ani maali jennaan guyyadhuma ta'edhaan. Astaghfirullah wallahi billahi. Ilmi namaa kun hin jiru bara hafarsoon as jedha buqqee qabata. Baxaaf. Ijoolleen keenya hoo adda ganama maal bukeessaa turte hafarsoo ramziidhaaf sooraan tokko. Amaariffa haasofti. Amaariffa. Amaariffa jalaa gabaa baay'ee buna shaayii nama obaasee nama hin galchu jedhe iluun. Amaariffa kiyya argite? Ati hoo maal wali guduunfite sila eessa si harkaa dhaqee maaliif gisee kaanii? A'uudhu billahi hin dhageenye mana jazbitti kuma kan ijoollee waraaban tokko arge qoy. Ay. Wallaa dhugamattuu eessa si harkaa dhaqee? Dhaga'i dhaga'i ati amaluma kenna cabsita. ቆይ አንዴ ተደብቀ ጀግና ጀግና አትጫወት፣ ወይ ደግሞ በቪዲዮ ውጣና ነገሮች ቆይ አትጫወት፣ ወይ ደግሞ በቪዲዮ ውጣና ተፋለጥ። ላይቭን ዝጋ። የአማራ ወንድምና እህቶች እውነት ሰፈሩ ልጅ የለም። እነኚህ በሰፈር ነው የያዙት አይደለም፣ ማከሚያ ብሎ ነው የያዙት። ምንም አልተደረገም። እኔ ደውዬ እንዳጣሩት ማለት ነው። ስለዚህ ይህም በጣም እንትን ፍራቻ ውስጥ ነው ያለው። ያም ተወግቷል። ሁለቱ በጣም ተጎጂ ናቸው። ያ ሳይኮ ተጎድቷል፣ ይሄኛው በጩቤ ተጎድቷል። በጩቤ። እዛ ላይ ደግሞ ሰሃራማ ቦታ ነው። So ያለው መፍትሄ ሁለቱም ወንድማሞቻችን ናቸው። በዚህ እኩል የሚፈልጉት ነገር አድርገንለት እንደ ሀሳብ ከህዝብም ሳይሆን እንደ ግል እኔ እዚህ ላይ ያለው እባካችሁ ልጅ የለም እነ Amaariffi kana caala eessa jira? ከዚህ በላይ አማርኛ አለ? Jazbitti. Cuupheen maal inni? Cuuphee moo albee? Amaariffaa noo? ሳንጃ ነው ጉራዴ yani cuuphee ma jedhena. Cuuphee illeen amaariffuma. በጩቤ nu haay. Maal jedhama sila billaa jedhamaa miti amaariffaan? Albee. Billaa jedhama yaa billaa. Cuuphee illeen amaariffuma. Hedduu baradhee kaleessa isheerra taa'ee haadha tiyya. Maashaallah akka bishaanii kanan gadduudha dubbachuudhaaf gara baasuun dhabe ofii hundi isaa naa gale. Akka godhuun dhabe bakka tasaqaayyamee numan cal'ise bakka mataa lafa kaadhee wanta kan dubbanne. Asii deemee mana daalachaa keessa. Girrigirriin kun barnuuf ijoollee amaaratillee walqixa fayyade. Nullee amaariffa baay'ee barannee isaan illee oromiiffa baay'ee baratan. Ee kaa isaan illee amaariffa baratan nullee isaan illee oromiffa dura jibbanii giddi gabbuusanii translate godhan nullee amaariffa jibbinu wanna jenne maal godha si fakkaate asii deemnee jaarsumma jennee mana daalachaa dhaqnee daalachaan kiyya macarrashaa irra waliin nu dhahee waliin nu dhahee waliin nu dhahee waliin nu dhahee waatu jala dubbataalee daalachaa waliin nu dhahee. Mana mubaarak si jedhee gisee namni tokkichi achi waa dubbatu darachaa kottu bai konkaa jedhee darba. Hundi isaa mute irratti deebi'ee boos thank you galatoom. Hundi isaa mute irratti deebi'ee dhageeffata. Yaa asli rabbumaa. Red Fox maal jette miseeji? Haayee. Haa guuttu si haa guuttu bakka irraa fuute bakka irraa hir'ifte dacha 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 taate si haa guuttu inshallah sa'aatiin sa'aatii leeliiti. Achiin gara kaallee halkaa aslii kiyya. Aniin teetummaa labbaa kiyyaa haa godhu sukkaaraa natti ka'e. Amaariffaa keessaan qabu. Zooroo zooroo macarrashaa irra inshallah tama daalachaan jedhu tana aawoo bichaa jechuu gattaa ilmi namaa. Daalachaan maca. Ansi jamira akka dubbiin mana daalachaa taateetu iyyuu xumurree kan tolle beeke. Booda gannu naqee kan arraba eegale. Saamee achi keessa seenne. Aan akka dubbiin mana daalachaa taateetu iyyuu akka hin xumuramne beekee shakke. Thank you galatoomii gaarii. Maalin durii? Rabbi nagaa haa buusu wallah. Rakkanne. Mucaan achi deemee live seenee maal godhuun mana banatee mucaan rakkabee taa'a. Hin agarre yaa. Ee kan mana bar live banatee mucaa lafa mucaa achi lafa achisiisanii kaanii live banatanii nama akkuma wayitu ilaala. Live achirraa waraabanii jiranii viidiyoo. Amma hoo ijoolleen teenya galgala kana mana zufaanii isaan keessa maqaa mucaa saniitiin banatanii nama hedduu lubbuu lubbuu naa gibaa jedhanii comment barreessite ol harkisanii achitti namni 200 200,000 follow godhee gubbaa gad buuti. Maqaa isaatiin foo account banatanii. Ajiibna. Bakka nagaan buli lubbuun deemee rafaa lubbuun si keessaa baatu. Maal wanti lubbuun na keessa galatuuf inshaallah. Kottu kaa yookiin. Giifti gaalarii siin qixxaa'ee alhamdulillah. Meeqa qabaan? Amma hirriba dhooggaa qoy bira taa'ee yoo. 11 qaba. Ati hoo? 12 qaba. Ay boru guuta. Boru irraa dhumaa miima? No, dhuma boru. Eessa boru irraa dhuma? Leesh. An silaa bakka as bira taree torbee kanatti hin bashannane.